qaanfachiiste waliin qaanfadhe a'uuzu billaahi na shaytaan rajiim. Naga qabda. Fuullee kolfaa dhufette wallahi. Fayyaa keetii wallahi. Akkam jiruun kee? Ati har'a eessaahii topic akkanaa kana fidde ati? Baran qabsoocha mataa adda adda eegi gaafa jorama mataa adda adda eegi sana adda adda qabsootu ture beekaman tana lalash ta'e malee. Siin biqillee amma duuba. Olumarraa egaa rabbi rabbiitiitu famous si godhe. Anis yoo uumaaf Ati ganda keessa famous haa bar. Akkana dubbi. Astaghfirullah. Fuullee fuullee ani fuullee maal jechuudha? Wallahi ati ganda keessa famous wallahi afooshaa dubraa keessatti. Astaghfirullah. No no no. Jaarsa salphifte. Waan akkasii. Sheekni kam bakka akkasiitii maal godha? Haa sheekaadha. Muxawaa keenya sheeka. Wayye. An dura dhugumatti sheeka si beektee areeda qabu biitanyatti namni areeda qabu biyyaa qabu sheeka. Wallahi ani sheekuma bara akkuma na beektu suni wallahi. Ati miskiina garuu. Sirritti. Wallahi bakka bakka tana egaa waan beekne. Ati ifillee dhaadu baatu ifillee dhaadu baadhu nama tokko tokko irra numaan jira. Akkas jeetii namana. Wayya wayya. Maashaallah tabaarakallah maashaallah akkuma keetii kana wayyu wallahi hedduu natti toltaa beekte. Hedduu natti toltan jee sheekh. Sheekha xaaliyaanii gaditti abbaatiitu hin faarsa jaanii miti. Eh waanumatti namni waanumatti sii kannette waan ifii kannette namni sii kanna. Kanarra jirus ni jira kanaa gad jirus ni jira ani jidduma gala isa tana. Maashaallah hayyee taate. Akkam irra Maal jedhu? nyaatan goone Maqaan michoo dubbisime. maate Maqaan michoo tanaa maal maqaan kun maal jedhu? Arkuu qofaa. Maal agarte? Maal ibte? Isii gaafadha. Osumaan harka kaa maali nama cufaan harka akkami Dhiira nagaa duuba. fayyaadha. Maal agarte obboleessoo? Dhiira jaaloo. Obboleettiitii asuma faan harka kaa maal taate maali? Anna dhibba afur tokko tokko maashaallaa jee akka taphata. Maashaallaa jaatee iyyaan taame tokko tokko. Gabricha rabbi illee hoo taate dhuga. Ayyaate as bee maal agarte? Waa harkuun lakki isumaan dubbisuu deemaati ati nama kaa taate. Sittin ka'ee akka keetii kana fattin ka'anii. Harmalla. Maalif maalif harmallaa miti moo niti dhaabbadhu kaa akkanuma nama hin arrabsini way. Harmallaa qulqulluu Ati maali? ta'u. Yaa kulle yaa kulle jaarsa. Gizee cufa nama gizee cufa maa nama arrabsita? Walaa harmallaa miti ani leesh nama arrabsita. Nama guddaa kana qabu harmallaa ittaa kulle Fuula billaa aleek. akkami ati ati kanuma nama fuusistaa kanuma nama hiitaa kan maal akka afaaniin jarjartee waa cufa namaan jetta ati bareedduudha namaa sin arrabsin odduus jaaladha an akka obboleetti yaatti. Wallah nama tuqate Lakki. mumii wallahi. Wallaa adde guyyaa tokko sina Edaa. kaateetiin sumaan sodaadhaa an obboleettii kana fakkaata osoo nyaatee nyana fakkaata si galee. Maal taate yaa kulle jaarsa guddaan kun akkamitti harmallaa ittaa? Tasarra guddoo. Tanarra guddoo. Annan beekaa bar. Jalatti warra bakka kana. Fuuna gaafa sun akkas akkas ta'e beeke. No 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 amma naafiyaati naafiyaati anumaa sirra guddaadha qaamni qaamni nama hin xiqqeessu nama hin guddisu si galee. Wayne sammuu diidana way sammuu diidana osoo Ameerikaa gurgure osoo nama sammuu qabu Oromoo Ameerikaan ni bitti beekte aslaan hin beeka. Wallahi laazim. Waan rabbi si haa geessus. Wallahi kulle. Algaa kun biisan gabrummaan jaalladhu wallahi sammuu diidan itti hojjechuun barbaada sirriitti. Qoqo suuti Invest suuti godhi. eessa jirtaati eessa jirta Invest godhi suuti? kara Itoophiyaa bada sanitti. Suuti jirtaati. No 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 an ammaan tana Kanadaan jira suutii amma 15 ta'eeti amma Kanadaan dhufe. Ah, Kanada amma dheekansa. Ammaan dhaqa ganaa haaree alaalu biyya tanaafis saniifuu Wayi. narraa Magaalaa suuta. keessa magaalaa keessa bada jechuun dhagisee jira kani. Lakki namni Suudiitti makiinaa ofe hin badu as laaftuudha babal'oodha jechi. Takkaa keessa hin banne ati. Lakki hin banne hin banne. Maashaallah. Hoo Kanaadaa eessatti Bareeda maal wallaahi. taate kulle. Obboleessa kiyya eega gartee Kanaadaa jiraatte ilaa sa'a tanaa maaltuutiitu sireerra si gangalchise. Maaraaf ta'e Lakki Sa'aan tokko. sirriirra ammaan dhufeen siin jee dalagaa hin harkanne waan takka rakkoo sin qabu alhamdulillah namni fayyaa qabu rakkoo hin qabu. Eegaa okay.